Ashama arga fuunee warri dirroo beetasam hundumta keessanuu akkam jirtanii ana bira hundumtiyyuu nagaadha engidee arramootii toroggaami bashilashii jedhee toroggaamidhaan sinii fideera engidee dirroo baay'ee diraamichi baay'ee kan nama gammachiisuu fi kan nama boraarsudha. Kanaaf engidee waan jaallattanii fi dammoo warri amaariffaa fi bichaa dhageessanii bichaa odoon ta'in warri amaariffa engidee maannoo oromiffa dandeessanis akkatti boqottaniif jedhe tananii engidee baay'ee nama gammachiisa baay'ee nama booressa baay'ee gammachuu kan namaaf kennudha. Akkasumas engidee ani obboleettiin keessan oromiffaan sinii qabadhee dhiyaateera akka gammaddanii wayim dammoo akka jaalattanii abdiin qaba yoo jaalattanii sheerii godhuu fi akkasumas dammoo beetasaba ta'uu keessan hin dagatinaa siniin jechuun jaaladha. Akkasumas immoo warra diraamatti dabarra engidee kifilii darbeerraa akkatti barachaa turtanii beeriin engidee tiishertii abbaa manaa ishii qabattee raftee turte jeeriin dammoo akkasuma itti dhuftee bakka ishiin itti dhuftetti engidee baay'ee rifattee turte. Kanaan booda engidee akkamittiin tiishertii abbaa manaa koo hammattee ciistaa maal goota dammoo algaa keenyarraa jettiini qooyi jeerii in raffattee asumatti na eeginaan jettee turte koo jettiini. Kanaan booda wanni irraaffatu siyaa irraaffatu akkamittiin akkana goota innaataadha maalidhaaf jetteen achumaan odoon dachaasaa jiru irreemni na fudhatee rafee achumaan sokkee jettiin. Kanaaf dammoo inna xaraniin isaa sitti tole kanaafidha jetteen qooyi jeerii akka ati yaaddu miti koo ani akkas yaadee miti garuu dadhabeen ture waan ta'eef oduman dachaasuu irreemni na fudhatee sokkee jettiin. Kanaan booda amma dafiitiin abbayi kophaa koo ta'uun barbaadaa jetteen. Kanaan booda jeeriin dammoo bayi narraa jetteeni. Kanaan booda hin baate karaatti engidee siifan itti dhufte maal taate qoyii jettee gaafatte bakkisheen omaa hin taane jettiin lakkii Guggo fuula keerraa koo hin beeksisaa maal taate jetteen jeerii wajjiniin xinnoo walitti buunee turree jetteen maal irratti walitti fuutan jennaan tiishertii amraan odoon dachaasaa jiru kifilii isaaniitti koo irribne na fudhatee sokkee jettiini. Kanaan booda innaataadha atis koo balleessaa guddaa hojjettee jetteen eeyyenoo maal jettee raawwattee eeyyenoo akkas godhuun qabaanne garuu koo beekee miti irribni na fudhateen sokkee jettiini. Kanaan booda ishii yaa ta'ukaa jetteeni. Kanaan booda gara kushinaa deemtee immayyee itiyyee baay'ee koo ani waan guddaa hojjedheera jettiin. Kanaan booda maal taate qoyi maal hojjette jetteen amraan kifilii seenee irribni na fudhatee sokkee jettiin. Innaataadha maal rakkina qabaree kuni waan salphaadha koo jettiin jaartiin garuu akkasitti gaafa ishiin jettuuni ayi akkasii miti bodoon rafee jiru jeeriin dhuftee jettiin. Kana kaa kunoo gudiin kana kaa kunoo gudiin jettiin jaartiin innaa kanaafiyyuu maal rakkinna akkanaa jettee kaatee innaa dammoo koo akka waan si jaalatu waan inni si jaalatu waan beektuuf kanaaf qinaatiin ishii gubee jira jetteen jaartini. Kanaaf engidee oduma akkasittiin jiru jeeriin hin dhufte jeeriin immoo koottumee alatti giiftii siin barbaada jettee fuutee baateni. Kanaan booda qooyi maalinni wantati goote kuni jettee gaafa ishiin gaafattu akka nani koo si yaadu keessi keetii fi baddaan kee nama biraati ani garuu siin beeka ture garuu lakkaan siin beekuu meersiin jettiini. Kanaan booda lakkii akka ati yaaddu miti akka ati yaaddesi miti ani garuu yaadee miti kanan akkas godhe odoon hin yaadin odoon dachaasaa jiru irreemni na fudhate deeme jettiini. Era akkasii innaataadha guyyaa tokko afaan keessa kan dhungatte guyyaa sanis atitti yaadde miti jettee gaafatti. Isheenoo guyyaa sanikoo amraanin aare waan ta'eef aara keessa gadeeti na dhungate malee waan biraati miti jettiini. Ayi akkasii miti jettee raawwattee garuu anaafsi yoo waliin galin yaadni kun obboleetti kiyya jeerii gurra keessa gala jettee sodaachifti. Kanaaf amraam maaliin godhuu keeti qooyi tara gaagga'ii qooyi akka ati yaaddu miti innaa maaliin godhuu barbaada jettiini.
Kanaan booda innaa akkamittiin akkana ta'uu danda'a? Kooyi ati maal barbaadda? Obboleessa koo in jaalattaa ati Amraanii jettiini. Kanaan booda maal jechuudha jettiini. Kanaan booda innaa taada eega in jaalanne maalirraa barbaaddaa? Maal inni kanatti barbaadu jettee tapha gootee gaafatti. Ani waan hundumaa waan inni barbaadu tokko hin jiru. Kanaafiyyuu ati taragaagga'i jettiini. Kanaan booda ingidee waan tokko anaaf si walii galuu qabaanna jettiin jeeriini. Innaa maalinni kan walii galu jetteen gaafatti. Ati immoo jaartii akka ogeessa wajjin walitti na beeksisuu qabaattanii anaaf ishiin ingidee mana kana keessatti akka walii galu godhuu qabaattaa. Kanaan yaada ishii dammoo jala deemtee naaf qoodda jettiini. Ani akkamittiin yaada ishii siif qooduu danda'a? Akkasi kun naaf hin danda'amu. Ani waan akkana kana koo hin danda'u jettiini. Bakka ishii ati dhiisigaa eega ati hin dandeenye ani immoo nan danda'a. Waan kana gwaaddanyaati jeeri waa'ee kana gurraan hangaa guyyaa san hin dandeessa jettiini. Kanaan booda lakki akkasimmaa hin ta'u jettee oduma ingidee gira aggaabbaamtee gara manaa seenti. Ingidee meersiin akkas jettee gaafa xumurtu jeeriin damootii bakka tokko taa'anii odoo jiranoo akkas jettee ammakaa qamisii tokko barbaaddee qamisicha mayxeetu muca'uu boorsaa ishii keessa keessee raawwattee akkamittiin qooyi namni nuti hin barbaanne tokko maaliif nu wajjiniin jiraata jettiin Amraaniin. Inni immoo eenyu faadha maaliif akkasittiin jechuu dandeessa? Namoonni nu barbaachifne eenyu isaan jedheenii gaafataa lama saaledhaa qooyi mucuu isaan ikkoo akka hokootitti in ulfaata jedheeni jettiini. Akka honkee maal natti ulfaateera jetteetti moo maaliif akkana jechuu dandeesse? Bakka isaan dhufanitti maaliif hin deebine jettiini. Qooyi eessatti deebi'uu silaa kan jiru akka jirutti manni keenya fi wayyaan isaaniitti wajjiniin gubate jara kana eessa akka deeman jedheetan ofirraa baasuu danda'a jedhaani. Ishiin immoo ingidee gara dhufanitti deebi'anii akka hokootitti koo in ulfaata jedhee tanani jettiini. Kanaan booda ingidee amma qamisicha erga awwaalanii booda ingidee qamisii kana eessa akka dhaqee hin beekuu jettiini. Qamisicha mana keessa sobdee fattashtee raawwatte garuu qamisii kana eenyutu fuudhuu danda'a? Mana tokko hunduma isaaniitu fattashuu qabaadha jettiini. Lakki akkanan godhin namoonni maasiin jedhanii sitti komatu jedhanii maal rakkina qaba waan barbaadanaa jedhanii garuu ani mootii giddeetaa fattashuun qabaadha jettiini. Ingidee akkas jedhee gaafa ishiin gaafattu ishii bakka tole fattashi jedhaani. Kanaan booda oduma ingidee hundumaa deemtee fattashaa jechuun ingidee siifanii fi duraan dursitee siifanii fi fuusamaa ofirra dhayitee mana isaanii keessaa fattashte qooyi maaltu akka uumame garuu naaf hin galle jedhe fuusamaan. Kanaan booda nuun beeyne baakkishiin jechaanii ture waan nuti hin agarre jedhee fattashi dhaqee jedhee dhaqxee fattashtii. Kanaan booda ingidee hoomtuu hin jiru gaafa dhabdu ani siin jedhee rakkoo jedhaani. Kanaan booda ingidee dhiistee gara boota sirreessitee dhatti. Kanaan booda ani qamisiin tokko na jalaa badeera jettee gaafatti. Isheenis dammoo qamisii maalitu si jalaa badee jettiin ingidee garaashii guutuudhaan sababni isaa dammoo waanuma tokko silaa akkan fuunee waan beektuu fi shakkii tokko malee barbaaddadhu kunoo shaantaa kee xiqqoon achi jettiin shaantaa ishii xiqqeetti fuutee as raggafti. Kanaan booda achi keessaa qamisichi mul'ata. Akkamittiin akkana goote jedhee Amraan inni ittiyyaa. Ati garuu simbee kanatti fakkaate akkamittiin akkana goote jedhee baay'ee tokko itti aare. Isheenis immoo ingidee ati illee badha akkamittiin qamisii kun na jalaa fudhatte jetteeni. Ani garuu wanta nani beeku tokko hin qabu si wajjimanan laalaa jira jettiini. Maanyumtuu ishii amanaa hin jiru. Kanaafiyyuu akkamittiin akkana goota jedhee deebisee ittiyyaa. Kanaan booda innumti keessanuu namni tokko nagaaf naa laachuu hin barbaaddanii ani nagaan barbaada miti jedhee innuu gatee deema. Ishiin immoo argiteetta miti dogongora keetiin aanaan garuu maalla gooti jettiini. Jeerii fi fuusamaanii dammoo ingidee waan jireenya isaanii gadi buusanii haasa'aa turanii.
Ingilee Fuusamaan mucaa tokko wajjin walii babarreessaa jiru. Ingilee siifan aantee koyi maalinni tan tajaajilaa jirtu jettiin. Isheen immoo lakki mucaa tokko wajjin haasa'aa jira jedhaani. Haasaa jechuun maal jechuudha jettiin. Ingilee janaan jira jedhaan Fuusamaan. Isheen immoo deebistee maalinni koyi ani asan jira miti ani as jiru ani hojjettee gaafatti ati eessa na jedhaa ishii kana nikstii bilcheessa jedhaan Fuusamaan. Kanaan booda dammooti beeytaa garuu gizee daa'ummaa keetii koo baay'ee hin boossa turte jettiin. jedhee gaafataani Fuusamaan. Ingilee gizee sanimmaa baay'ee wanta akkasiitu ture haati koodoo jiraattee bakka kanatti hin argamu ture jettiin. Eenoo garuu akkasaa ta'u malee namni koo gaafa du'u qabaatu inuma du'a jedhaani. Lakki akkasii miti harmeen koo hoggaa jiraachuu dandeessutti kan boqotte jettiin. Lakki akkas odoon ta'in namni koo gaafa du'uu fi gaafa jiraatu qaba mitiree jedhaan. Eeyyenoo garuu harmeen koo du'uudhaaf gizee keessa odoon ta'in jireenyaaf hoggaa keessadha kan duute. Kanaafiyyuu inni sun baay'ee keessa koo na nyaata jedheettima. Garuu koo isa darbee booda kennanii boqonnaa sammuu ofii of dhowwuu jechuun baay'ee rakkisaadha jedhaan. Ati homaa hin beektu haadha kee haati jechuun koo gaaddisa haadha jechuun waan hundumaati. Ayyaanni hoggaa dhufee baay'ee nama dabbara. Akkasumas dammoo hafuura ishii dhabuun xaranii ishii dhaggeeffachuu dhabuun haatiin jirtu karaa itti deeman hin beekanii. Kanaafiyyuu baay'ee rakkisaadha jettiin. Haati koo odoo jiraattee bakka ammaa kanatti nan argitu turte. Kanaafiyyuu haalli haadha koo itti dhabee baay'ee na rakkisa. Gizee sun odoo amma ta'ee jiraate jettiin. Jeerii lakkii akkanatti yaadini ko'ummaas natti dhaga'amu ture jettee gaafa jettuun qoyi ani siif jira miti akkamittiin akkanatti yaaddaa jedheen. Isheen hoogini yaaddisaa kun waanuma tokkoyyuu galma ga'uu fi wayiin dammoo beekuu fi hin barbaanne waan ta'eef akkasii miti jettiin. Kanaafiyyuu odoo haati koo jiraattee anis asittiin argamu ture. Haati koo nama hundumatu ishii jaalata ture jettiin. Ingilee qoyi haati kee koo anaaf haadha turte namoota baay'eedhaaf haati kee baay'ee xuruu haadhati turte jedhaan. Eeyyenoo garuu yaa ta'u malee haalli ishiin koo itti boqotte baay'ee gaddisiisaa jettiin. Isheen eeyyenoo sirriidha akkasoo ta'eyyuu garuu waanan godhuun qabu haati koo boqotteetti jettiin. Kanaafiyyuu Ingilee haadha ishii boqonnaa fi kanarratti kan jiru baay'ee rakkisa. Ingilee baay'ee keessi kee gadi buutee gaafa itti ilaallu haadha dhabuu jechuun baay'ee rakkisaadha. Baay'ee nama dhiphisa. Haati Ingilee gaaddidduu namootaati. Haati Ingilee boqonnaa namaati. Baay'ee rakkisa dhuguma dubbachuudhaaf jechuudha. Gadi buutanii gaafa ilaaltanii bootaa kana siifan of gootanii gaafa ilaaltanii siifan kan irra jirtuu fi Ingilee kan amma godhaa jirtu kuni haadha ishii namoonni waan hin gargaarreef namoota irratti Ingilee murteessitee jirti jechuudha. Kanaafiyyuu Ingilee hidhata irratti maal akka ta'e haadha ishii akkamittiin akka dhabde waan ifanuuf ta'u ta'a. Ammaaf garuu haadha ishii rakkattee akka duuteef namoonni akka hin gargaarree dhibiidha kan eenyu jechaa jirtu kan ibsaa jirtu. Garuu wanta ifa ta'e kanatu kana ta'e jedhanii ka'amraan waan isaan fakkeessu waan tokko ifa hin taane. Bakka tokkotti odoo sassaabamaniitoo midhaan iraata nyaachaa jiranoo jaartiin Ingilee qoyi biyya alaa ayaate akkam turte baay'ee turte jettee jedhanii gaafatan. Kanaan booda garuu jaartiin kanaan biraan hin fudhanne waan ta'eef qoyi jaartiin kun marattee dhaggeeffatti moo jedhanii jetti. Kanaan booda indee qoyi ayaate amma kanatti turte biyya san an akkamiiti jettiin. Kan irra gaamu miti kun ani tiyyee leleetii jettiin. Kanaan booda garuu akkam ture jettee gaafatti. Baay'ee kan nama gammachiisuu fi kan nama boraarsu. Kanaaf wanti tokko nama yaaddeessu jettiin. Amma garuu kan isinirraa barbaadu gibbii kana ijoolleedhaan akka mortanii barbaada. Ani immoo isiniifan tan kabaa ijoollee keessan nan guddisaa jettiin. Isaanoo
baay'ee wallaalaniitu kanaan booda ija keessa wallaalanii jeeriinis lallaalaa turte garuu Amraan laalaa ture kanaafiyyuu homaayyuu godhuu hin dandeenye waan ta'eef ijumaan shaaworii fudhatee ishii laalaa ture. Yaada keessa galee jeerii dhaggeeffachaa ture. Kanaan booda garuu qooyi kamtuyyuu dogongoraa kamitiyyuu sirriidha. Maalinni qooyi wanti naaf hin galle wanti na jalaa dhokate kun maalinni jedhee keessa isaatitti baay'ee dhiphachaa ture. Garuu inni keessa isaatitti yaa dhiphatu malee wanti ifa ta'eef tokko waanuma tokkoyyuu hin arganne. Kanaaf qooyi maaluma taameersiin atumtillee odoon ani yaadin oonaa hubatte jedhee ofii isaatitti haasa'aa ture. Garuu jaartiif ingidee jeeriin immoo dhokataniitu kushiinaa keessa dhaabbatanii achuma jiran yoo sim jette sim jedhi yookaan immoo iyyee tanan si qabsiisa jettiin. Kanaan booda jaartii afaan keessa qabdi isheenoo oduma kanaan jiranoo ingidee Amraan boota isaatii ka'ee dhaqeetu barricha banuudhaaf gaafa jedhu achirratti dhumate ture. Kanaafiyyuu kanarratti dhumate diraamaan har'a isiniif dhiyeesse Oromeeffaan kana fakkaataa akkamimee hiikan koo sirriidha moo gargar banneerra moo sirriittan isinii hiike komentii keessan booksii jalatti nan eega waan na hordoftaniif galatooma guyyaa gaarii.